Waraanni Israa'elii fi Ameerikaan Iraan irratti bante daran cimee itti fufuu maddeen odeeffannoo garaagaraa bal'inaan ibsaatiin jiru. Qophii keenya kanarraatiin waa'ee waraana Israa'elii fi Ameerikaan Iraan irratti bante irratti odeeffannoowwan garaagaraa maddeen gabaasaalee garaagaraa irraa odeeffannoowwan wal sassabanne qophii kana keessatti ni ilaalla. Qophiin kun waraanni baha giddu galeessaa keessatti babal'achuudhaan biyyoota 13 of keessatti hammate kun hangam cimaa akka itti fufaa jiruu fi taateewwan as keessatti argaman qophii keenya kanarraa keessatti kan ilaallu ta'a. Hanga dhumaatti nafaana turaadha. Nageenya sin daganne. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakaatu. Ashama harka fuunee akkam jirtan dhaggeeffattoonni YouTube chaanaalii Soof Umaraab. Egaa akkuma beekamu odeeffannoowwan garaagaraa isiniin gahuudhaan kan beekamu YouTube chaanaaliin keenya hojiiwwan onlaayinii akkanumallee odeeffannoowwan teeknooloojiidhaan wal qabate kan adda addaa akkanumallee odeeffannoowwan haala yeroo irratti kan isiniif dhiyeessaa ture ta'uu ni beekama. Kanaaf hanga ammaatti warroonni YouTube chaanaalii kanaaf miseensa hin ta'in subscribe, like, share gochuu hin irraanfatinaadha. Gara qophii keenya kanarraatti ni deebina. Egaa qophii keenya kanarraatiin waraanni Israa'elii fi Ameerikaan Iraan irratti bante akkuma itti fufetti kan jiru yoo ta'u guyyaa 5ffaa isaa qabateetiin jira. Taateewwan hanga ammaatti ta'an qophii kana keessatti kan ilaallu ta'a. Waraanni Israa'elii fi Ameerikaan Iraan irratti bante daran cimee itti fufuu maddeen odeeffannoo garaagaraa bal'inaan ibsaa jiru. Akkuma beekamu guyyoota sadiin dura ajajaan olaanaa Iraan Ayatollah Ali Khameneiin haleellaa Israa'el Iraan irratti banteen du'uun isaanii yaadatama. Miidiyaaleen tokko tokko Ayatollah Ali Khameneiin hin duune ni jira jechuudhaan gabaasanis miidiyaan Iraan du'uu isaanii fi guyyoota 40 gaddaa guddaa sadarkaa biyyoolessaatti akka taasifamu murteessuu isaanii ni yaadatama. کوه نستوه ولایت پدر مهربان امت رهبر و امام مسلمین حضرت آیت الله العظمی سید علی حسینی خامنه‌ای Ayatollah Ali Khameneiin erga Imaam Khamenei bara 1989 boqotan booda waggoota 37 darbaniif Iraan bulchaa turuu isaanii du'uun isaanii beekamu yoo ta'u ni yaadatama. Waraanni baha giddu galeessaa itti fufuun ajajoonni waraanaa Iraan sanbata ganama wayita walgahii irra turan akka lubbuun darban gabaafameera. Haleellaa kanaan ajajaan waraanaa waliigala Iraan Meejor Jeneraal Abdurrahim Musaawii akkasumas ajajaan eegdota warraaqsa Iraan Meejor Jeneraal Muhammad Papu barreessaan mana marii waliigala Iraan Ali Shamkhani fi Birgeedar Jeneraal Aziz Nasraddin lubbuun darbuu ibsameera. Iraanis buufataalee waraanaa Ameerikaa giddugala bahaa jiran haleelaa jirti. Buufataalee waraanaa Ameerikaa Arab Emirates, Saudi Arabiyaa, Libaanoon, Bahareen, Qatar, Oman, Jordan, Kuwaitii fi kan kana fakkaatanitti argaman barbadeessaa jiraachuu ibsaatiin jirti. Haleellaa kanaan buufatni bobba'aa guddaan Dubaayitti argamu miidhamuun ibsameera. Iraan hulaa galaanaa Hormuz guutumaan guututti cufuu ishee beeksifteetiin jirti. Egaa parsantii 30 kan ta'u nadaajiiwwan adda addaa, bobba'aawwan adda addaa fi akkanumallee meeshaaleen garaagaraa hulaa galaanaa Hormuz jedhamu kanaan akka biyyoota adda addaatti daddarbu ni beekama. Keessattuu geejjibni baha giddu galeessaa kana keessatti daldalli cimaan as keessatti akka adeemsifamu kan beekamu yoo ta'u mootummaan Iraan guutumaan guututti hulaa galaanaa Hormuz jedhamu cufuu ishee beeksifteetiin jirti. Ergamtuu Ameerikaa jedhamuudhaan kan beekamtu Israa'el lola Ameerikaan kallattiin Iraan irratti eegaluu ibsite. Ameerikaa fi Israa'el waliin ta'uudhaan Iraan rukutaa akka jiran ibsameera. Gama biraatiin haleellaa misaa'ilaa Iraan Israa'el irratti gaggeessaa jirtuun dhaabbattoonni gurguddoon biyyattii osoo hin hafin magaalonni gurguddoon Israa'el hedduu miidhamaa jiraachuu fi lammiileen Israa'el magaalota keessaa baqachaa akka jiran maddeen odeeffannoo garaagaraa ibsaatiin jiru. Haaluma kanaan hooggantoonni ciccimoon Israa'el baay'een haleellaa kanaan du'uun ibsamaatiin jira. Nama Israa'eliin kanaan kan wal qabate wanti dhagahamee hin jiru. Waraana kanaan loltoonni Ameerikaadha. Ajajtoonni Iraan gurguddoo fi lammiileen Israa'el dhaabbattoonni magaalonni adda addaa miidhamaa jiraachuu ibsamaatiin jira. Gama biraatiin mootummaan Ameerikaa meeshaalee gurguddoo waraanaa lola kamiyyuu irra hin oolin Iraan itti rukutaa akka jiru maddeeleen gabaasaa garaagaraa ibsaatiin jiru. Ameerikaan Iraan guutumaan guututti qabachuu fi buufataalee niwukileeraa Iraan barbadeessuu akka barbaaddu pireezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp ibsaniitiin jiru. Ibsa mootummaan Iraan baaseen biyyootni Arabaa guutuu dhiifama gaafachuun haa ta'u immoo
Ibsa mootummaan Iraan baaseen biyyootni Arabaa guutumaan guutuutti dhiifama gaafachuu ibsuudhaan haa ta'u immoo Ameerikaan humna waraanaa ishee biyyoota Arabaa keessa jiranitti fayyadamuun na rukutaa jirti. Anis hin callisu, buufata Ameerikaa biyyoota Arabaa hunda keessatti argaman haleeluun ni barbadeessa jechuudhaan ibsa baafteetiin jirti. Ibsa kanaan Ameerikaan biyyoota Arabaa fi Israa'elitti fayyadamuun na haleelaa jirti. Kanaaf deebii gahaan kennaaf jechuun ibsiteetiin jirti. Maddeen odeeffannoo garaagaraa akka ibsanitti buufataaleen waraanaa biyyoota Arabaa garaagaraa keessatti argaman rukutamaa jiraachuu ibsameera. Haleellaa kanaan loltoonni Ameerikaa 5 yoo du'an 10 ol madaa'uun gabaafameetiin jira. Lolli Ameerikaa fi Israa'el Iraan irratti banan amma biyyoota 13 gara lolaatti kallattiidhaan galaniitiin jiru. Haaluma kanaan Iraan biyyoota 13 kophaa ishee lolaa akka jirtu ibsameetiin jira. Waraanni kun babal'achuun waraanni addunyaa sadaffaan ka'uu akka danda'u maddeen adda addaa ibsaa kan jiran yoo ta'u, kanaaf itti yaadamuu qaba jechuudhaan xiinxaltoonni siyaasaa adda addaa Ameerikaan biyyoota baha giddugaleessaa qabachuuf haleelaa jirti kan jedhan yoo ta'u, biyyootni tokko tokko mirga biyyummaa biyyootaa sarbuun Ameerikaan balleessaa cimaa addunyaa irraan gahuu danda'a jechuudhaan ibsaatiin jiru. Ameerikaan loltoota 50,000 fi xiyyaarota 200 ol fayyadamuun Iraan haleelaa akka jirtu beeksifteetiin jirti. Waraanni kun erga eegalamee guyyaa 5ffaa yoo ta'u, waraanni kun babal'achaa jiraachuu ibsamaatiin jira. Israa'el Iraaniin deeggarama kan jettu Hizboolaa irratti haleellaa eegalteetiin jirti. Humni waraanaa Israa'el iddoowwan Hizboolaa keessa sosocho'u irratti haleellaa cimsuu ibsuun namoonni nagaa bakkeewwan kanneen keessa akka bahan akeekkachiifte. Iraan Hizboolaa ni deeggarti kan jettu Ameerikaa fi Israa'el yeroo garaagaraa Hizboolaa rukutaa turuun ni yaadatama. Waraana kanaan wal qabatee biyyootni Arabaa garaagaraa balallii xiyyaaraa yeroof dhaabuun ibsaniitiin jiru. Lammiileen biyyoota kanneen keessatti argaman hunduu of eeggannoo akka godhan ibsamaatiin jiru. Nutis gama keenyaan lammiileewwan biyya Arabaa kanneen keessatti argamtan hundi keessanuu of eeggannoo akka gootanii fi haala yeroo gabaasa yeroo akkanumallee odeeffannoowwan garaagaraa hordofuudhaan of eeggachuu akka qabdan ibsa keenya gamanumaan isin dhaqqaba. Egaa waa'ee waraana Israa'elii fi Ameerikaan Iraan irratti bantee wal qabate qophii kan koo kanarraa asirratti goolabeetiin jira. Yeroo itti aanu immoo gabaasa biraatiin wal argina. Hangasitti nagaan naa jiraadhaa.